Wanti akka duraanii garuu nama muti jechuun koo firaa waliin lammiffaa mitu. Roobsan, atis nan amanne jechuudha. Garuu waan hundi keessan beekuu qabdan. Yaadan amma yaade kun hin milkaa'u taanaan namni tokko jagoon argu. Erga jettee sin amana. Garuu dubbii sobaa xiqqoo tokko dhaga'ee jennaan dubbiin kun bakka jirutti akka dhaabbatu hin godha. Galatoomii waan tolee naan jetteef. Homaa rakkoo hin qabu. Biloko, wanti sun hundi ta'ee deebistee na argachuu keetiif baay'een si galateeffadha. Miiluu, inni guddaan ati nagaa ta'uu kee nama baay'eetu sitti gaddi, wanta baay'eetu babbadi. Wanta sana nan sirreessitee yaaddaa? Isin na gargaarnaan waan hundumaa nan sirreessa. Wanti hundi badeera kaleessa. Ankee immoo adduma. Guyyaa cidhaatu murteessine lafa jala uffataaf dhiphattamu. San qofa see taa'i. Gaafa wal qabanii keessummoota dura seenu jechuudha. Sirba akkamiif akka sirbaa ol seenu? Waan hundumaa fageessanii yaaduun gaariidha. Tarii maaltu beekaa? Meelaalaan yaada ishee jijjiirtee dhuftee dhiifamas gaafatti ta'a. Ati immoo dubbii du'ee boollaa kaas ta'e. Ani bara ishee dagachuuf yaalaan jira. Namichi badhaafamtuu sana tokko galee jireenya koo jeeqame. Namni namichi sana carraan argadhe kan amma isheen jireenya koo jeeqiyoon dhiigan boonsisuu ta'e firaa waliin. Isheen nuti lubbuudhaan jiraattu malee dhimma dhiifaman gooneef hin jiraattu. Walii wajjin jiraanna wanti jedhamu tasuma akka ka'uun barbaada. Addunyaan kun bu'aa hojii ilma namaa. Gatii dadhabbii isaa. Namni lammii irraa fagaatee biyya isaa irraa godaanee ogummaa fi dandeettii qabuun jireenya isaa jijjiiruuf tattaafata. Qaamaan hammam yoo fagaates yaadaan biyya isaa jira. Maatii koo jechuunis waan qaburraa hiree miira jaalalaatiin dirqama isaa baha. Eeyyeen bakka kamiyyuu jiraanne dirqama keenya baachuu ni dandeenya. Baankii Hojii Gamtaa Oromiyaa jijjiirama guddaaf kan onnate. Sinan? Yo. Kottu bilbilli kee waamaa jira. Bilbila kee. Yala. Akkam jirtu? Nagaa akkam isiniif ta'e? Tole baay'ee gaarii garuu waan isiniin jedhu baay'ee of eeggannaadhaan socho'aa. Dogoggorri tokko akkanuma. Tole galatooma. Hello, Liat. Moonee akkam nagaadha? Nagaan tole akkamitti? Nagaa mooni boru guyyaa wal agarree osoo laaqana waliin nyaannee maal sitti fakkaata? Borullee hojii wayii qabamanaan danda'u. Moonet naagala akkan si aarsee garuu dhiifama naa godhi please. Mee bakka kiyya bu'iitii ilaali. Osoo si ta'e maal gochuu dandeessa?
nama jaallattu tokko guyyaa isaa eeggattee jaalala kee itti ibsachuudhaan ala homaa wanti biraan jiru. Osoo si ta'es kanuma gootaa jechuudha. Siinan. Maanni dubbiin kee natti hin tolle garam waan isaa? Bilbiloo jiiti yaa. Bilbiloo jiiti. Siinan. Ilaa of eeggachaa tarkaanfadhu. Waan haati kee siin jettes waan namni siin jedhes dhaga'i. Of eeggannoodhaan socho'a. Maal deemu jira? Waraana deema? Ani biyya akka tasaa si argee miti moonet kanan si jaalladhu. Guyyaan jalqaba baadii daadaa kee bira si argirraa eegaleeni kanan si jaallachuu eegale. Guyyaan bakka iddoo hojii keetii dhufu. Akka tasaa miti kanan iddoo sana dhufu. Si barbaadee iyyaaffatee lafa sana dhufu. Moonet ani hundaafiyyuu dirqiidhaan akkana jaallattu miti kanan sitti maaru. Ani har'as ta'e borus yoomiyyuu taanan sin jaalladhu. Yeroo kamiyyuu keessi koo siif gaarii yaada. Moonet ammas natti arteerta jechuudha. Lakki sirriitti sin nageenya hojii wayii qabadhee ture. Hojii si dhiisisu amma nagaa naaf ta'e. Tole nagaa ture. Maali yaa waaqayyo maal ta'aa jira? Yeroo akka kanatti akkaayyuu natti dhaga'ame. Milu, akkam ofiifis daa'imaafis kunuunsa gochaa jirta. Kaasirritti. Ni dirqama. Haalonni sirriin jettee of dagachuun qabdu. Sirriitti hordofuu qabdu. Sin lamaan keessaan waan adhiistanii daa'imaaf yaadutti kaatamnete. Akkaatuma beellamanaa kennamuun hordoffii da'umsaas taasisaman jira. Ati akkam boonaan? Boonaan kun nagaa isaati. Kan koo jettaa siifanii fi roobsa yeroo dhiyootti ciran nyaachisuufi. Dhiisi kan isaaniitti dursaanii. Amma waa'ee keessan dhiisaati mee dhimma koo maalirra keessan maal? Haala jiru hundumaa qorannee jirra. Miiranii siif qabu haala inni irra jiru hunda qorannee jirra. Firaa'ol yeroo haala qofa kan inni yaada namaan fudhanne malee yeroo kaan ajajaman. Anis manatti suuta cina qabiittaa seera. Miira hojjibbamu Yusuf qabu. Duras onnee firoo koo beeka sirriitti. Kanaaf amma yoom walitti nu fiddure? Jechuun maal jettanii fidduun? Kuni maara koo. Har'a natu si affeeraa jedhiin baasan. Maara kun yoo yaadde. Tole si jechuu dhiisuu danda'a. Maaliif? Osoo waan biraa yaalamee wayyuure. Jechuun affeerraa yoo jette guyyaa biraas akkasiin jechuu danda'a. Kan biraa maal wayyaari? Utuu birthday siif hojjette. Jechuun soba dhagaruu waanuma gaariidhaaf dhedhee. Siifoo sarpiraayiz gochuun barbaada jedhee akkanis faana ta'uu godhu. Kun akkamitti ta'a Amiin? Obboleettiin baddee ati guyyaa dhaloota kabajaa yoo naan jedhe maal jedha? Kun immoo salphaadha barroobsan. Akka ishiin hin yaaddoofne akka ishiin sammuun ishee hin dhiphanne xiqqoo ishee habashannantu jettaan qaba. Kun wantoota natti fakkaatu. Kan biraa maal goone? Kanas ta'e sana waan jettu jedhiiti garuu anaaf firoo walitti fida. Umara kun qabu yaadee waan mun barbaade jedhee firoo keessiin fida.
Gaafa sana garuu siifa fadaadhaan dhufumti. Inni dirqama. Garuu namni biraa akka dhufu hin barbaadu. Dhimmi kun maatii gidduutti akka inni fiixaan bahuu barbaada. Waan naami kaa'u sanitti fakkaata. Mayyadee. Roon garaanatti jabaatee dheeyna. Yaada. Waaqayyoos na gargaara. Bos, Robsa. Akkam. Murtaa. Tajaajila beekamaati. Dhuguma. Akkam goote dhimma sana sin gaafata deemta gadde. Xiqqoo staak waan ta'e natti fakkaata. Jarri si dubbisuu barbaada natti fakkaata. Saniifuu boorbiiroon galtame? Jedhee yaada. Maal rakkina jira? Moo ani hidhateetu jira? Dubbisuu barbaada natti fakkaata. Saniifuu si bilbilisaan. Haa ta'u. Ani kan jedhuuf waan ta'es rakkisuu barbaadeen ture. Maal ture? Hiriyaa kiyya tokkotu sagantaa wayii qaba ture. Achirratti qophaa koo deemuu hin barbaanne. Si waliin deemuu barbaadeen ture. Hin beekta si waliin deemuun anaaf kabaja. Obboleessas immoo si malee hin qabu. Yoom ture guyyaansa? Dilbata dhufu. Biliis firoo mandidii. Guyyaa kana qofaaf naaf rakkatu. Beellama wayii qaban ture. Garuu immoo bilbiliin jijjiirsifadha. Yaada. Tole. Garuu wanti jalaa badu hin jiru miti? No way. Amma kana sariifachiisaa miti. Rakkoon qabu. Galatoomi obboleessa qaalii. Akkana hin jenne abdiin qaban ture. Bilbila kaasa dhiifama. Hello. Haye geessanii? Tole. Neegaa deeqaa xiqqoo neegaa nan dhufa. Robsa. Keessumaa wayii sima deemu dhufan jarjartu miti? Nan dhufa. Hello. Eeyyee waan naa milkaa'u natti fakkaata. Eeyyee amma waliin haasaa ture. Tole haa ta'u. Nagaatti. Kaleessa galgala bilbilli wayii dhaabdu bilamee roobi. Waan miilumnaa bilbilta si akka itti rifadhu. Kaasee yeroo dhaggeeffadhu garuu sagalee dhumtuu dhaga'amu. Bareeddu. Tarii miiluun deebitee dhufaa jirti ta'a. Kanaaf yaada kee keessa dhufte. Ayroon. Edda gaafa miiluun manaa baatee barta akka boqadheenye galgala dafee irra nan qabatu bar. Waan hundaa waaqayyo beekaadha. Waan waaqayyo jedhe. Firaa'oon waan ani isinitti himuun qaba waan jedheef boora daadoo kee faana akkanaf. Maali roobi? Miiluu waan taate qabdi moo? Seef. Maaliif yeroo hunda meelaalatti farristaati? Firaa'oon waan ani isinitti himuun qaba jedhe deemnee waan ani nutti himu dhaggeeffamu. Maal godhu roobi akkattan jiru beektamti? Firaa'oon immoo maal nutti malaata? Yaa waaqayyo waan magaalii nu dhageessati. Na'aman. Yeroo gabaabaatti waan nuti bakka isaatti deebi'e. Akkuma jettu kana haa ta'u roobi ani baay'ee man dadhabeera baay'ee mana dhibbisaara. Saniifuu amma gara manaa deemti. Aadaa dookii amansiisi booriif qophaa'a. Akkan barfanne ani siin bilbilaa bakka isaan sitti. Sa'aatii isaas beekseera galu. Bilbileen sitti. Saniifuu amma si hageessu. Adaadu. Har'a roobsan wajjiniin nan ture.
Boorsiifanii fadaadoo fidii kottu waan itti mun qabanaan jedhe. Firaa'ol. Firaa'oli? Maallatti maree maalinaan qaba? Moo erga yoomina waliin walgahii taa'in? Akkan shakkutti garuu adaada waa'ee meeluu waan nutti himatti fakkaata. Waa'ee meeluu maal? Yoo nammoo isheen itti bilbiltee immoo ta'a laata? Maal immoo ittiin jette laata? Roobsanoo maal siin jedhe? Innoo maayinaan hin jenne lamaan keessanuu dirqama argamuu qabdu jedheera hin jedhe. Maaltu immoo uumame? Maaloo naaf on hagame? Yaa Waaqa. Mee waanuma nagaana dhageessisi waa intala kana. Maaloo yaa gooftaa ko. Akan qophoote? Qophaadha. Angaruu baay'een dhiphachaa jira. Maaliif? Waa'ee firootikaa firoo muufatee yoo yaada keenyatti waliif hin galu ta'e jedhee. Biloo firoo sirriittan beeka baran. Firoon nama qajeelaa nama jaalalaati. Ijoollummaa isaarraa jalqabee waa'ee keenya waanuma sirrii yaadaa waan nurratti ta'eef gaddaa guddate. Firooni waan kun ta'uu isaatti hin gammada malee hin gaddu. Salphinaan firootti haguugeessan irraa baasee gonfoo ulfinaatti gonfachiisuufi. Umrii guutuu haadha warraasaa ta'ee firoo gammachiisaa jiraachuufan. Kun immoo firoo ni gammachiisa. Onnee firoo sirriittan beeka Biloo. Keessi koonan soobu. Lapheen koonan soobu. Waan gaarii natti himaa jira. Gammachuu guddaan natti dhaga'amaa jira. Waaqayyo nu gargaara. Amiin. Waaqayyo nu haa gargaaru. Bonaan naa bilbilee alatti na eegaa jira. Daqiiqaa fidiini kottu. Tole haa ta'u. Atoo eenyu wajjin dhufta garuu? Rakkoon qabu kan koo. Chumatti ol argina. Tole meeluuka. Galatuun Biloo. Rakkoon hin jiru. Bilu, humtuun jiru bar. Maaf jajarsitee na fidde? Saanummoo firoo faana dhufuu nurra hin jiru ture? Ani fati bareeriyyoo waan barbaanne murteessuu dandeenya. Nama homaa nu barbaachisu. Akkasiidha. Akkas taanaan fudheera. Si wayya.
sagantaa namaa deemna naan jettee sagantaa mamaatiitti nu waamte moo akkamiin waanta Afachu obsaa hundi keessanuu akka keessummoonni keenya dhufanitti obsaan nu eegaa. Keessummaa? Oh, keessanii? Tole, tole dhufu. Yeroo xiqqoo na obsaa. Tole. Waan osoo akkas ta'ee beeknee wal faana dhufna ture. Anaan waan biraa jedhee nu waame. Rosa, maalini numaa keessummaa? Eeyyee, egaa amma keessummoonni keenya hundi waan dhuftan natti fakkaata. Tarii sagantichi hunda keessaniifuu ifa miti. Kan dhoskaa ta'eef immoo sababa mataa isaa qaba. Tarii biluun waan isiniin jettu waan qabduuf ishee dhaggeeffanna. Saganticha biilutu qopheessamu? Eeyyee. Hunduma keessanii baay'ee galatoomaa isiniin jechuun barbaada. Ani fi Roobsan sagantaa kanatti yaadnee kan qopheessineef maaliif maatiin kun diina ta'anii jiraanna? Maaliif walitti araaramnee akkuma durii keenya waliin hin jiraannu jenneeti? Araara? Boollatti gad araarame. Intalli koo baddee eessa akka isheen jirtu wallaalaan ciisuu keessa jiraate. Ati waa'ee araaraa na haasofta? Innati jettee na fidde kan biraa. Inna sitti immoo raawwachaa jiru kan waan biraa. Gurbaan si sobeeti kan si fidee dhufe. Kan deemna. Teessan dhalattaa kan deemna siin jedhe. Maalin tasgabbaa? Adaadoo, dheengadda jireenya ilmoo keetii qileetti darbatte. Arramoo araara nu gidduutti ta'uu kana maaliif booressuuf jetta? Sagalee isaarraan barattu? Na arrabsaa jirta bar. Bilise. Atis taanaan yoo xiqqaate meelaala wajjin nyaattee dhugdeetta. Baddee bakka isheen jirtullee atoon beekee qophii kana fakkaatu qopheessuun maaliif barbaachise? Atoo Roobsan. Maal gadda keenyatti qoosuu keeti? Hundi keessanuu sirrii. Garuu yeroo xiqqoof tasgabbaan dhaggeeffadha. Jaallattanis jibbitanis har'a guyyaa keenyadha. Roobsan, sagantaa hiriyaa keenyaa deemna jettee na waamte. Maaf na sobde? Maaf dhugaa sanatti himtee na waame? An dubbii kana keessan seenu. Dhiifama naaf godha. Baroo, tasgabbaa. Adaati. Hundi keessanuu tasgabbaa. Namoonni asitti walitti qabamne hundi keenya namoota gurguddoo fi dubbii qalbeeffachuu dandeenyudha. Garuu warra sagantaa addaa isiniif qopheessine waan ta'eef agadhuma sagantaa keenyaatti tasgabbaa nu dhaggeeffadha. Keessummaa addaa isiniif qabna. Keessummaa keenya sana agasinii fi afeerrutti agadhuma sagantaa keenyaatti meeqa. Keessummaan keenyas kunooti. Aku boleh saat akhirnya nama nama kamu sih di Rome kami karena Davis tu. Ati garuu bakka sanatti argamaa jirtu. Naannoon jiraadhu illee akka ta'e jettu barbaadu. Moonet na hubadhu. Nagadhiisi. Akka qubeellaa godhannuun barbaada. Boona, akkamittiin qophaan koo jaajaa turame? Firaa olis gatiin qabu. Hundumti keessan iyyuu. Gatiin qabda. Kana booddee maal fideetti? Meeluun nama barbaaddee wajjin filattee nama barbaaddee wajjin jiraachuu dandeessa. Maaliif rifatta kana mara?